Har'a didootti wal geenye, ulamaadha wajjin teenye, waan jirri jedhu dhageenye, yoo nu gargaare samadii. Ulamaan daawaa wallaalaa dhukkubsataa jedhan yaala, itti deemaa tuuffolaa karaa firqaa yaa muriidii. Firqaa diiniin nassarii qabuun beeknu nutti horii, deemsa makoorraa nu furii, nu hoffolchii karaa badii. Madrasaan Jabbaar har'a akka kana ummata hawaasa gammachiisee, nu gammachiisee asitti dhaabbachuudhaan, ijoolleen biyya namaa deemanii Madiinaadhaa jalqabee waahila isiitii wajjin akka madrasaan biyya keenya keessatti hundaa'u jedhanii kan ifaatii yookaan ta'aabii bu'aa bu'ii guddaa ba'anii madrasaa kana asitti nu ijaaran, Rabbi jara haa gammachiisu. Faaruun keeti Rabbii yaadni hunda uumte, asitti wal ga'uu dirqamaa taasifte. Ulamaa gurguddaa wajjiniin nu makte, birmattuu Islaamaa ammoo nu taasifte. Nu dheeressi umrii jira ulamooti, burqaa waan faayidaa jedhame hundumti. Jarumaan nu ifti aqidaan ilaala, kan Quraanaan nu erga Rasuulaa. Jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hunduu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii. Har'a karoorsi kaayyoo si duraa dafii milkeessi. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، مدرسان Jabbaar har'a akka kana ummata hawaasa gammachiisee, nu gammachiisee asitti dhaabbachuudhaan, ijoolleen biyya namaa deemanii Madiinaadhaa jalqabee waahila isiitii wajjin akka madrasaan biyya keenya keessatti hundaa'u jedhanii kan ifaatii yookaan ta'aabii bu'aa bu'ii guddaa ba'anii madrasaa kana asitti nu ijaaran, Rabbi jara haa gammachiisu. Rabbi jara haa milkeessu. Duniyaa akhiraa isinumaa wajjin nama milkaa'u Rabbi jara haa godhu. Alhamdulillahi, nu ta'e waan caalaa, kan Qur'aanaan nu erge Rasuulaa. Alhamdulillahi, nu ta'e waan caalaa, kan Qur'aanaan nu erge Rasuulaa. Faaruun keeti Rabbii yaadni hunda uumte, asitti wal ga'uu dirqamaa taasifte. Ulamaa gurguddaa wajjiniin nu makte, birmattuu Islaamaa ammoo nu taasifte. Nu dheeressi umrii jira ulamooti, burqaa waan faayidaa jedhame hundumti. Jarumaan nu ifti aqidaan ilaala, kan Quraanaan nu erga Rasuulaa. Yaa ummataa, isin ulamaadhaan toltu, ulamoonni isiniin khayrii nagadaatu. Inni isin gadi sundi waliin toltu, laakiin ulamoonni hin caalu kamittu, Rabbi nu taasisii jala duukaa kaattu. Wajjiniin ofaltu nu godhi yaa Allah, kan Qur'aanaan nu erge Rasuulaa. Yaa Rabbi, nu taasiis magaalaa Dedoodha, burqituu barumsaa madda imaaniidha. Yaa Rabbi, nu taasiis magaalaa Dedoodha, burqituu barumsaa madda imaaniidha. Argattuu gaarummaa, dhaamsituu kufriidha. Yaa gooftaa rahmataa, atundaa fedhaadha. Rahmataaf nagaa kee buusiinsi kadhadha. Muhammad irratti caalaa nabiyyiidha. Nu godhi tawhidaan kufriirraa badhaadha. Situndaa fedhaadha. Kanaaf si galaalla, kan Qur'aanaan nu erge Rasuula. Alhamdulillahi, nu ta'e waan caalaa, kan Qur'aanaan nu erge Rasuula. Alhamdulillahi, nu ta'e waan caalaa, kan Qur'aanaan nu erge Rasuula. Har'a didootti wal geenye, ulamaadha wajjin teenye, Waan jirri jedhu dhageenye yoo nu gargaare samadii. Har'a didootti wal geenye ulamaadha wajjin teenye waan jirri jedhu dhageenye yoo nu gargaare samadii. Ulamaan daawaa wallaalaa dhukkubsataa jiran yaalaa itti deemaa tuuffolaa karaa firqaa yaa muriidii. Firqaa diiniin nassarii qabuun beeknu nutti horii deemsa makoorraa nu furii nu hoffolchii karaa badii. الله الله يا ذا الجلال فنجنا من الضلال ومن شر يوم الأحوال يا كامل المقاصد. حمد لك رب الورى يا جراتا يا رومرا غري شومي غري شارا انفاساتي وامتي هندي يا جراتا يوم بني يا بوتوي دينن كني يا غوفتا جيرون كنمي اكانو قوتي مقصدي. Si kadhanne yaa Rabbanaa guyyaa gaafaa cinqii sanaa najaa nu baasi rakkinaa nurraa fuudhii dhamoo fardii. Qabbana arshii kan keetii jala nu qubachiisiitii gubaa najaa nu baasiitii nu seensisii daaral khuldii. Otoo jirru duniyaa irratti nama imaanii guuttate hojii khayrii dabalate kan dura ergatu zaadii. Ammoo Qur'aana michoomuu badii hundaarraa eegamu aakhira umrii gaaromuu nu waffaq yaa rabbal juudii. Otoo Qur'aanni nu gorsuu maanni laphee keenya onsuu najaa nu baas yaa qudduusuu nurraa fageessi waan badii. Inni imaanii jedhamu otoo duniyaarra jiranuu amanuudhaan hundinuu otoo duraan seenin laadii. Eegi lubbuun morma gahee aaliin eegii itti boo'ee hinniifamuuf yoottan ta'e dura imaanii gadadii. Inni nuyyoo wallaalumaan badii uumaanii dhiifamaa beekaanii yakkisiifamaa shakkii qabuu ifaa adii. Kana yoonaarraa shakkitee suuraan isaa banatte aayaa 18tti hin argitaa yaa muriidii. Laakiin kanaarra miiratu asumarraa dhaabbatu qodaan kootiis kanan caaltu kunuutu taate faa'idii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. الله أكبر. Waan jedhatti dabalee الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. Takbiirtaan isin qabdan musliimoota keenyaaf kan nama faare. الله أكبر. الله أكبر. Rabbiin sana jaallatu umurii isaa keessa barakaa Rabbiin. الله يا الله كريم يا مناني ترجومي قوتمت إيماني. الحمد لله الكريم الجواد خالق الأشياء رزاق العباد حي لا يموت والله صمد مكون الورى مبدئ المعيد منقذ الكلية منتهى مرادي مالك العزة واحد الأحد مجمع الهداية لجميع السعد عالم الأسرار في قلوب الود فالق الإصبع بهجة السدد رب كل شيء في الدنيا والغد الله صمدي الله الرحمن ترجومي قدمت إيماني. الصلاة والسلام على خير الهدى محمد الأمين سيد السعداء وصحابته الركع السجدا والتابعين لهم بإحسان مسعدا بغير أواني دائما سرمدا مورد سي قدانا بريدا. Daandii namaan deemtu magaalaa faayidaa yaa gooftaa taasisaa waan ajaa bareedaa ol fuuchuuf gad fuuchuuf kan ta'e mufrida. Yaa ogeessa qaroon qabne bakka hundaa kanaaf murteen isaa hundarra bareeda. Waa hin dogongoruun sirrii bakka hundaa nu ta'i yaa Rabbii waliyya murshida. Yaa arjaa waa hundaa nu kammal imaanii nu tarjoomii guutamtu imaanii. الله يا الله كريم يا مناني ترجومي قوتمت إيماني. الله يا الله كريم يا مناني ترجومي قوتمت إيماني. Rahmata buus Rabbii ala Muhammadii wa ala al-anbiyaa'i kiraami rushadii. Rahmata buus Rabbii ala Muhammadii wa ala al-anbiyaa'i kiraami rushadii. Alhamdulillahi yaa gooftaa guddattee hunda ambiyaatii fitnaa kan kennite garii akkan kufne gootee dabarsite. Garii isaa kufaan wal qabdee degaate hundumaa sadarkaa adda addaa kennite. Kaan ambiyaa jechaan isa ganansiifte, kaan mursala goote ajajaa taasifte, kaan immoo ulul azmii goote hunda caalchifte. Ol fuuchuu gad fuuchuu yaa gooftaa dhuunfatte, maaloo si dhuunfate nu guuti muraadii waan al-anbiyaa'i kiraami rushadii. Qissaan nabiyyootaa guddoo nama dhibaa, hundi mataa mataan wama ajaa'ibaa, kan akka Muusaa fa'aa laalaa guddoo qaba. Qur'aanni bakki ariiwaa isaa lallabaa, Muusaatti hojjete hime sharrii qaba. Azaaba keessatti arraboota guba, bishaan danfa fide Fir'awnaatti qaba jedheetti murteessee murteen qabni daba. Ammoo Ibraahimii seenaa guddaa qaba, Daawud, Suleymaanii, Yuusuf, Yaaquuba. Guddi seena saabaa, seenaan jaraa gudii, waan al-anbiyaa'i kiraami rushadii. Rahmata buus Rabbii ala Muhammadii wa ala al-anbiyaa'i kiraami rushadii. Rahmata buus Rabbii ala Muhammadii wa ala al-anbiyaa'i kiraami rushadii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu.